Mee warra baadiyyaatiif warra magaalaa kamtu irra jenjanaa beekaa warra Suudii. Jaarsi dura akka jaarsaa miti haadhaa jedha. Qabeenya kee maaliif dhiiftee galtaa qabeenya itti dalagatte. Baaqii jedhi wadhaa. Samboo doo haalli mana arabaa keessa ture akkamii waggaa jaan kana keessa. Nama dhalaa baalagee shallee takka na beekanii. Obsa si fixachiisee dilana sitti ulfaate kana wanni akkan si godhe maalimee maaltu ture. Torbaan takka keessa mana jahana keessa. Turemo isaan maal jettaan mee ammaan tana gubidoo kana arge. Waan hedduu waan namarratti raawwatamu kana raawwatanii jira hin dubba ashaa. Oomaan jirtu akkamitti turte jaalallee kee jalqabaa san quba jaalachaa turte moo na biraa hoo jaalattee akkamira turte. Sagalee isaanii beekachumaan hirrifadhe jechuudha. Onneen gaafa san dhaanetti ilaamaa deebiteen beektu jechuudha. Haati jaarsa keetii dhugumaan akkasitti taate yoo tarkaan beekte fudhattu maali? Nyaachifattee sirratti dhaamtee jala deemtee jalaa si deebisanii waa hojjaanii ijoolleen harkaan hadhaan jechuudha. Yeroo jalqabaatiif jaalalleen jalqaba jaalatti irraa si qabdee ni yaadatta. Jaalala jalqaba si qabdee fi jaalallee jalqaba irraa si qabdee ni yaadatta. Akka namaa afaan narra deemanii eega yeroo boqonnaa qaraatiin na eebbisiisee sanboo. Addaa tan qabdoo jirattee mudannoo addaa sagantaa jaalala irratti nu qooti. Lee waraajaa lajee makiinaa kana jala ni caa aboota. Argaanaa qabaa makiinaa santaa argaanaa qabaa mijoona jalaa fuudhee qotee bosoneen galamsu. Hafuu duraatiin hoo maal jettaan mee? Dubartii qofaaf maaliif gadi fageesseetiin dhaamsa? Isaan mari'achiifte moo isaan maduu baay'ee yaada san goote? Aruusuma abbaa kiyyaa sanii gumaata mana kadhadhee geessanii ijoollummaan itti na'amanu ijoollummaan isaan jala deemnu kootu jaanii ani isaanuma jalaan deemeen. Hajumtoota daawwattoota keenya akkam jirtan nagaa fayyaadhaa kun barkoo miidiyaadha. Barkoo miidiyaa keessanii miidiyaa keessan kana laayik, sheer, sabskiraayib godhaa isin jenna. Akkuma beekamu barkoo miidiyaan dhimmoota diinagdee, siyaasaa fi hawaasummaa irratti yeroo garaagaraatti sagantaa garaagaraa qabattee isin dhiyaachaa turuunsaa ni yaadatama. Arras akkasumatti sagantaa caayaa jaalala irratti keessummaa takka isinii afeeree qabatee dhufee jira. Keessummaan tun isiniif fulaara ta'u malti. Keessummaa tanaa wajjin turtii gaarii akka taasifnu abdii qabna. Video keenya kana sagantaa ta'e tana hanga dhumaatti daawwadhaadhaa wal biraan gahaa nu hordofaa isin jenna. Jalqaba irratti keessummaa teenya afeerraa barkoo miidiyaan siif taasise kabajjee sagantaa caayaa jaalala irratti nu dhiyaattee waa'ee mudannoo jaalaatii fi seenaa mataa keetii nu qoodu keetiif hedduu galatoomii baga nagaan dhuftee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Isin jenne galatooma nu afeeroo keessaniif miidiyaa kanarratti nu afeeroo keessaniif hedduu san galateeffanna. Akkasuma maal jedhu. Hayyee mee jalqaba irratti osoo gama qabiyyee sagantaa nyaan seenni duratti maatii barkoo miidiyaa wajjin wal nu barii maqaa keetii fi iddoo dhaloota keetii iddoo itti guddatte waa'ee keetirraa maatii barkoo miidiyaatii wal nu bari. Duraan dursee ani maqaan kiyyaa Iftuun Jaamaa. Iftuun Jaamaa Iftuu ani maqaa abbaa kiyyaa Iftuu Ahmedii garuu warri miidiyaa warri yuutuubaraa Iftuu Shawna beekanii dhaloonni kiyyaa. Aanaa Daaroo Labuuti Harargee Lixaa Aanaa Daaroo Labuuti. Bakki itti dhaladhee magaalaa Gudditti Agamtii Jaaniini. Achumatti hin dhaladhee achumatti hin guddadheeni. Inna kanuma. Hayyee hedduu gaariidha. Xiqqishoo kana maddisiis ta'eerta. Akkas ji'a amma xiqqishoo booda deebi'a akka reebsu xiqqoo booda xiqqoo mataan kee maree goree baasutu muramee ture xiqqoo bakka akkanatti ta'ee. Waggaa asitti cuma taa'ee seera kun qabu asii kun si biraan jira. Hedduu gaariidha. Dhimmitti godhachuun raawwatin. Hedduu gaariidha. Iftuun Oromiyaa godina Harargee Lixaa Aanaa Daaroo Labuutti dhalattee guddatte. Mee Aanaa Daaroo Labuutti yeroo guddattutti haalli ture haala akkamii mee tapha gaafa ijoollee guddina keessatti ijoollee baadiyyaa taatee guddatte waan ijoolleen baadiyyaa taphachaa guddatte moo akkamii guddinni kee intala ishee fa'aa taphattee re'ee fa'aa tiisitee dhagaa daayittee moo tumtee akkamii guddatte mee? Aywa waan hojii baadiyyaa irraa qooddadheen jira.
mooyyees tumeen jira. Dhagaas gaafa xiqqoo warra keenya natti hin dhiisanii ani warra keenyaaf hangaba ammas ilmoon itti qaqalloodha natti hin dhiisan garuu jireenya baadiyyaa keessatti kan hin guddadhe jireenya akka magaalaattiin kunuunfamaa guddate maaliif yoo jette abbaa kee fumaan ta'e ilmoo hedduun qabanii anaan gabaa narra nama lama dhalate kana keessatti hedduu na kunuunsanii horii eeguu natti dhisanii waan mana keessaa dhagaa daakuu maal kanas natti dhiisan jechuudha. Abbaa kee akkaan nama barnootatti jabaadhee baradhee galma gahuu dubartii Itoophiyaa keessaa takkaatti yeroo sirriitti xayyaara ooftan jirtu akka xayyaara ooftuu barbaada jennee wajjin jechuudha. Kutaa takkarraa kee ila kutaa 8 ministiriin hojii fudhate jechuudha abbaa kee. Saniifuu hojii abbaa kiyyaatti wajjin waa'ee kushiinaatii fi waa'ee maalirraa quban qabu jechuudha. Hedduu bareedduudha. Ijoollee baadiyyaa taatee gartee waa'ee hojii mana keessaa irraa quban qabdu. Barnoota irratti xiyyeeffattee baratte. Mee egaa akkasitti taatee akkaataan guddina keetii maatiin kee qotee bulaa fakkaata. Yoo qotee bulaa ta'anis maatiin kee jiru jireenyi isaanii akkamii si wajjin abbaan kee barnoota hanga 8 haa baratu qotee bulaa ta'eeti moo daldalaa ta'eeti moo maatii jiraachisaa akkamitti si wajjin barachuu danda'e? Yaa abbaan kee na dura baratee jira. Ilaa kutaa 10 akka baratee jira. San booda yeroo xiqqoo inni achi qabxiin jalaa haftee yeroo sanitti akka waan irraa bitatanii yeroo duraa yoo namichi cimaa ta'e qabxii namarraa bitatanii beektan jee yaada. Innaa gad deebi'ee anaa wajjin jechuudha. Anaa waggaa 3 mana barumsaa nanaqee mana barumsuma keessatti hin guddadeen sanirraa kaasee ilaa kutaa takkarraa na hojii kaasee ilaa kutaa 8 ministiriin hojii fudhateen yeroo 9 seenu na jalaaf kana keessatti ooyiruus ni qabna dukkaana waan akka magaalaattis magaalaa Bilqaayeen jaanii naan daaroo dhabuu beekanii magaalaa Bilqaayeetiif dukkaana qabna. Jidduun achi fiigaa achittis nama daleessifataa jechuudha. Iddoo kanaas nama daleessifataa bakka qotanis irtaa jira irtaa kanneen jechuudha. Dachii guddoo qabna waayee. Dachii guddoo kana irtaa kanneeni kuulii daleessifata jechuudha. Inni mana barumsaa nu hojii galee mana barumsaa ilaa guyyaa ilaa zaa 4 ilaa buqqannaa nu hojii barate hayyama fudhatee galaa yookaan ammoo ganama deemee hojii isaa nama agarsiisee san booda barsiisonni ni beekaaf zaa 4 dhufaa jechuudha. Siigalee yeroo takkaa kilaasirraa nafu jechuudha. Zaa wal dabarseeti hojii isaatii fi mana barumsaa wal madaalchisee akkasii dhufaan jechuudha. Abbaan kee hojii hojjechaa galtee yeroo baratu kanatti akkaataa ati kun barnoomsarraa akkaataa hin hafneef si jajjabeessuudhaaf mooraalii ta'ee eeguudhaaf malee jalqaba akka naamtetti barattee ture jechuudha. Ammaasis wantoota tokko jira. Amma naannawa keenya sanitti dubartii dhiiroowwan dararuudhaaf karaa irratti gartee dardarrii qabuu barumsarraa hambisuu butuu waan kana jira. Kana hundarraa'u ifumaaf hiriyaa siitee waayila siitee akka barattuuf san hunda godhee jechuudha. Hedduu gaariidha. Mee barumsa abbaan kee akkasitti itti laffee si wajjin barate san akka barattuuf galmaan geessi moo eessarra dhaabde? No galmaan hin geenye. So galmaan hin geenye kutaa 9 sanuu xumuree yeroon silaa kutaa 10 seenu yeroo san waan ijoollummaatti ni yaadadha. Osoo abbaa kee akkasiin lallaffee jiru oguu kutaa 9 fixee karaa kurnaffaa deemu ummaati yaan barsiisee amma waggaa 8 guutuu waggaa 9 guutuu asiin gahee kana ammaa si achi si qabdii jee ummaati magaalaa na jala galtee jechuudha. Magaalaa hawwii guddinaa aanaa daroo labbuu keessaa hawwii guddinaa ni beekanii yaada namni takka warri gandaa jechuudha. Achittiin barnoota seenee ummaati yaas achitti na jala galtee jechuudha barsiisuuf kutaa 10 fi 9 kan fixachiisuuf jechuudha. Ani kana keessa ammoo shawwadabee jaaladhee osoo hin ta'in dirqamaan akka buttaan jiraame ijoolluma abbaan kiyya itti na amanuu ijoolluma abbaan kiyya jala deemee baradhuu isaanuma na qo'achiisan isaanuma ollaa isaanuma silaa akka obboleeyyanitti na ergatan jechuudha. Maallaqumaan bal'aaqanii nama jala na ofan jechuudha si galee. Abbaan kiyya achitti na ajjeesuuf qawwee na fudhatee na hidhee milkooyne murtii saniis hin jaarranne sababa saniitti kaniin itti biyyaa bee jechuudha. Barumsa kee kutaa 9 osoo barattu
ummaan ta'e ammaan tana akkuma ati barumsaan itti fuftuuf haati teessoo wajjin magaalaa galtee si barsiisuu turte. Yeroo kanatti immoo ijoollee wajjin baratan ijoolleen gandaa namnummaan silaa agartee si eegee si akkasii barsiisu waa'ee ta'an maallaqaan dabarsanii nama biraatti na dabarsanii gartee akka namni biraa gartee bultii hojii ijaaruuf namni biraa na fudhate. Mee keessa nu ibsi mee akkamii si buuta immoo akkamii mee haalli sun maaltu ture? Kana keessatti seenaa guddoodha. Ummaa kiyya anaaf hanqafaadha. Anarraa nama lama fadhaltee ilmoo dhabanii sababa sanii fuudhii jetteen abbaa kiyya amma. Si galtee fuudhii ilmoo dhiiraa argachuu qabdaa jetteeni. Abbaa kiyya baadiyyaa galeeti aruuza qabaan jechuudha. Aruuza fuudheeni. Ani asiin baratu jiru. Ummaan magaalaa na barsiisu jirti. Innaa warri abbaa kiyya wajjin qaban warri baadiyyaa jirus irfiirraa qabanii qotanii warri magaalaatis hojiirraa qabanii abbaa kiyya dhalaa qofa qabaa. Dhalaan tun booddee diqee qofaa waan jedhamu takkaa jira asii galee. Ilaalcha akkasii qabna. Nuti sadeen dhalaadha ilmi dhiiraa takka keessa hin jiru. Kanaan fuudhee inni aruuza jira. Aruuza isaatimaan barsiisotas ta'ee ijoollee gandaas ta'ee gumaata kadhadhee fi gumaata geesseef abbaa kiyyaaf. Bakka itti baradhu kanarraa ammaa jechuun adda fagoodha. San booda aruuzuma abbaa kiyyaa sanii gumaata mana kadhadhee geessanii ijoollummaan itti na amanu ijoollummaan isaan jala deemnu kootu karaa kanaan baanu obboleettii jeeti qishoo qulfiin irraa fudhanitti kan inni kootu jaanii ani isaanuma jalaan deemeen beeku. Akka mucaan kun na jaalachuu ture yeroo hedduu na jala deddeemuu ture ni beeka. Warri isaaniis akka mucaa sana fuutu malee jaanii ni dhageen ture nagees garuu natti hin dubbadhu wajjin dubbadhan. Mucaan nama sila abbaa kiyya nama barataa jaalata. Nama barumsa jabaa laata inni nama baratu miti. Nama qabeenyi qabu nama qotee bulaa innaa jiraatan kan. San booda giseen ijoollee jala deemu boodarra karaarraa nameessuu agarran gisee karaarraa nameessuu agarran dafee abbaa kiyya dawwaladhe. Giseen abbaa kiyya dawwala silkiin harka fuudhanii na kabalanii. Milkeetan beekaa uffata adii tokkoon uffadhee jira. Uffata kanan xiqqoo yeroo sanitti waggaa 13 jechuudhaan. Gangaladhee harkaa bee dhokkee laaqee maal jedhe dirqumaan fuudhanii mana obboleettii nageessin jechuun biyya biraa motorra naqanii. Sababa sanii rabshaan hedduu uumamne abbaa kiyyaas hin gammanne hedduu qalbii cabee laffaatii dila sana wajjin barattee akka galma geessuun nan lafe'ee giseen gad deebi'ee warra baadiyyaa jala deemuu hedduutti dhagaamee warra keenya guutuun hedduu lalanii innaa warri keenya natti gadduurra jalaa deebisanii mana barumsaa dhaqe. Akkuma mana barumsaa dhaqu ijoollee mana barumsaa harkana daawwaa nyaachifattee sirratti dhaamtee jala deemtee jalaa si deebisanii jaanii ijoolleen harkana dhaan jechuudha. Si galee anuma tana mana barumsaa kanatti akka nama haaree ammaan tana faranjii biyya keessa dhuftee ni eenaa beetee jala deemne akka nama afaan narra deemanii eega yeroo boqonnaa qaraatiin na gabbisiisee san booda achumatti dhiisee biyyarraa bahee jechuudha. Barnoota sanii dhiisee. Eega si butanii siin deemanii jala deemti ganda biraa si geessanii booda mana obboleettii isaa si geessanii booda barumsaatti akkam jala butuu hin akkam jala butuu hin deessi. Na deemsan fidaa isinii kan na jaadhanii na deebisarree maala. Na deebisnaan guyyaa barnoota na deebisanii barnoota geessan deebisu jala deemtee deebite waa nyaachifattee itti nyaadhamte jaanii mana barumsaa keessa na lakkafanii ijoollee bursoonni qishnaan godha. Annaa barnoota sittiin tolu kanaa si bushaayee achumatti dhiisee yeroo san yeroo ijoollummaa waggaa 13 seenuu yaadadha. Achumaan dhiisee deemee jechuudha. Biyya nama obboleessa kee tokko jira ilmaa deeranii isaan na baase. Hedduu ulfaataadha. Mee maatiin ta'e waan sanirraa jechuun barumsa akkasitti hamilee qaban si barsiisuudhaaf hamilee qaban sanirraa hoggaa ati galtee barumsa kana dhiiftee tarkaanfii biraa fudhachuu deemtu quba qaban isaan mari'achiifte moo isaan duuba yaada san goote? Mari'achiifne isaan duuba yaada san godhe anumaa biyyaa beerge abbaa keessin fuudhee ilaa Jabuutii na jala deemee ture. Jabuutii yeroo na jala dhufu ani deebu jee dhokadhee bahee bakka ofirraa deebi'ee eega Jabuutii na jala dhaqe jechuudha. Hayyee mee bultiin abbaan keetii aruuza abbaa keetii irratti ajaa'ibaati guyyaa aruuza abbaa keetii jala deemtee jechuudha akka si butan jechuudha. Aruuza abbaa keetii gumaata geessiif gumaata kadhadheetiin ijoollee barsiisota jira ijoollee hiriyaatan xixiqqoo jira. Konfileessinarra gurguddaa kan hunda irraa abbaa kiyyaa fuudhee gumaata hoottaa jeenii walitti qabee geessee jechuudha. Akkasitti
mee aruzni abbaa keetis noo amma gaa hawaasa keenya Jala keessatti noofan. ilmoo Arus dhiiraa mabbaa sanii na shawadanii jala noofan. aruza abbaa keetis abbaan kee fuudhee ilmoo dhiiraa barbaada hawaasa keenya keessa ni jirti wanti tuni ilmoo dhiiraa yoon qabaanne eenyutu qe'ee tana dhaalaa waan jiru takka jira sababa saniif abbaan kee gartee ilmoo dhiiraa karkatuuf ummaan tayyamteef fuudhee mee yeroo sanitti wanni miirri ture ummaa teetira masaanuudha gaa wanni kun masaanuudha dhugumaan ummaan tee feeteetu waan san goote moo moo dirqamteeti oggaatee agartu ijoollummaadha gaafa san wanni ate harkaa turte. Yeroo sanitti ummaan ta'e jaalattee kuuteen yeroo turtee osoo hin gurguddatinu fuudhee jechuu turteeni qabeenya ni qaba yeroo sanitti. Akkuma fuudheeni xiqqoo hinaaffaan takka dhaga'amuu ni jiraan. Hinaaffaa yoo itti dhaga'amtees nuti ni jira. Abbaa biras ni deemna. Abbaa kiyyaas ni fakkaadha. Yeroo sanannaa guddoodha. Ummaa kiyyaas ni fakkaadha. Ummiyyee jaartiin abbaa kiyya fuudhisan ni fakkotti nama guddaadha haftuudha. Duruma akka kiyyaa fuudhee beekee haftuu ni fakkotti dukkana keessa suuraa kaaseetiin beeka. Ni fakkotti hedduu fakkotti ummiyyee sin geessu. Baay'ee ilmaan jeenarra bareedduudha. Ni fakkotti sirran geessu abbaan ilmaan irraan wala malee taarimaatti nu geessu jiru jee akkas faarsee ummiyyee abbaan kiyyan ja'an. Ni kijibaa beekadhu. Ummaati jettis ni kijibaa abbaa kiyyatti giseen biyyee bar maallaqa kana maallaqaan maallaqa Itoophiyaa yeroo sanatti 5,000 kan inni 5,000 kan ammoo jimaa jira iddoo keenya dhokodheen jimaa kana guuradhee magaalaa bilqaa jaan takkaa jirachi geessee gurguree qopheessee abbaa kiyya dhufeen abbiyyee maallaqa kana ummaatii yaatu isaafis huccuu biteetiin jaartii isaatiifis huccuu bitee shittoo bitee saabuna bitee wanti bitee geessaaf. Yeroo sanatti abbaa hedduu irraa galatoonfadhee na galatoonfatee ummaatii yaatu bitiif je'ee maallaqa kana kanneen je'eetti kijibachuu isattis garuu waan yanatti kanne maallaqa anjimaa guuradhee anjimaa gurguradhee waan hunda bitee fi kaan maallaqa harka geessaaf jechuudha. Akkasittiin gidduu fakkeessuu ture jechuudha. Samboodo maaltu ta'e ummaan ta'e eetee laallee guyyaa tokkollee aruuza ifuma eetee kufuusifteefu. Sanboota jaalattee isinuu fuudhattee eeyyamu gootee fi maal akka faamiliitti bakka akka faamilii hojii jiraatan. Hedduu gaariidha. Ati obboleessa harkattee duuba saba sanitti amma obboleessa barbaada wanni akkasitti jidduu deemtee gartee isaan wal taasiftuuf obboleessa harkattee moo akkami? Obboleessa amma nama sadii xixiqqoo dhalanii waggaan nu dhalti maashaallah akkuma lukkuun nu dhalti. Innaa sanbooda ta hangafa dhaltu dhiiraa ta'uu dhalaa ta'uu maqaa keetiin bultii ijaarrannee abbaan kiyyaa teetii naan jaan ilaa ammaa micoon ammata dhalatte waggaa torbamoo kana geesse akkuma tiyyaa yaamamti ta'iftuu jaadhamti ilaa fudhadhuu galfadhuu feetu biyya namaa geeffadhuu feetu asitti guddifadhuu teetii naan jaan eega gaafa seeranaa kannani. Sanbooda immoo hangafa dhalaa taate sanbooda ilmoo sadii dhiiranuu godhanii jechuudha alhamdulillah. Waan ajaa'ibaati bara ajaa'iba amma dhiira barbaada abbaan kee fuudhe ammoo hangafa irratti ammas dhalaa dhalee dubartii dhalee mee yeroo san mana keessan keessa jechuun gaanii yaadatta maaltu ture miiri ture ummaa teefaa biraas si biraas jechuun wanni haayyoon fuudha sanii ilmoo turte hoggaa ilmoo san gartee ilmoo dhiiraa turte ilmoon hangafa sanis dhalaa taate maaltu dhagahamu ture sinitti jechuun wanni sila abbaa keetittis hundattuu. Yeroo sanitti biyyaa deemee isaa aruusa jiruun deemee biyyaa sanboota ilmoo dhalattee guddattee isaan ilmoo meeqa dhaleen galee miira san hundarra nu godhu. Dubareedaadha. Hawaasa keenya keessa ilaalcha keessa ni jira ilmoo bakka kannuusanii ammoo ilmoon dhiiraa fi dhalaa waan qabdu ilmuma dhalaanis bakka dhiiraan wabuuti. Ammoo akkaataa izaabbatu namni gartee ilmoo taabaluuti jee izaabbatu shanyii izaabbatu maal kana jecha intalli dhalaadhaa qe'ee ormaa dheetti shanyii nama biraa hortii maal waan jeniif akkas godhan maleedha. Hedduu bareedaadha. Seenaa ajaa'ibaati. Namni guyyaa aruuza abbaasaa waan addaati. Hedduu nama dinqisiisa. Mee eegasii booda akkaataan itti biyyaa baate sababa sanitti egaa mana barumsaatti barumsitti addaa'ee waan gartee ijoolleen yeroo hunda sitti wanta jaanii ati jala deemtee deebuu saniif akka biraatti hawaasa keessa ilaalan jecha biyyaa baate mee haramiin baate biyyaa akkamiin baate ifumaaf kaatee nama gaggaafatteeti moo nama gartee qunnamtee dallaalaa jira.
Dallaala ijoollee adeeraati. Dallaala isaanumatti himee isaanumatu na baase. Isaanumatu alhamdulillah rakkoo takkan arginu sun guyyaa tokko rakkoo takkan arginu taariba akka naqaatti hin laalle. Yeroo san ijoollummaadhaas ammas miirri natti hin dhaga'amu jechuudha waan takka dhaqee jechuu biyyaadhaan nama. Karaa kanatti biyya Arabaa gudee manga karaa bishaanii kanan deemanii achi karasumaan deemtee mee doonii irratti mudannoon wanni isin mudatee jirtu doonii irratti akkamii baara sodaanne? Yeroo sani ammatti hin sodaadha amma yeroon dhufu kana baaraan hin dhufe. Amma lubbuun kee hedduu sodaachaa harka fudhadhaa shaadaa qabachaa adduu eechaa qabreetii agartaa adduutuuti lafatti eegaa akkasii dhufe gaafa duraa immoo gaafa dura boosanii maata kanatti fakkaannee miirri maata kanatti hin dhagaamne irra taphachaa viidiyoo waraabbachaa gisee isin akka fonqolfon hojjetanii koflaa nama akkana wayiwaatee joo kanaan kuniin kofla baqqaa ati kofaltaan coogoo waan anjaa si galee wayituun faan akka godhattulaa wayituun faan akka godhattulaa jeetiin itti kofla miirri akkanatti hin dhagaame yeroo sanitti. Ajaa'iba! San booda biyya tam dheeyitee mee eeguu deemte biyya Arabaa tana biyyoota hedduu jira. Mee biyya tam dheeyitee ati jalqaba biyya tam seente? Suudi Arabiyaan dhagee. Suudi Arabiyaan dhagee. Hayyee Suudi Arabiyaa waggaa meeqa turte gaafa dheeyite? Waggaa 3 ture. Mee eega Suudi Arabiyaa dheeyite biyya namaatti waa hedduu nama mudata. Waggaa 3 Suudi Arabiyaa turte keessatti haalli ati keessa turte maal fakkaata? Hojii mana Arabaa maal hojjechuu turte? Akkamitti hojjechuu turte? Maaltu ture? Hojii mana Arabaa yeroon gaafan dura dhaqu akkuma sinjee sanitti anaa waggaa 13 dhaqe sinjee hedduu qalloodha. Hedduu qalloo bisa sinjoo qalloo maka haphii hangan takka aayilaand maqaan alaa dheerina hin qabamlee jechuudha. Qalloo seenaa hedduun dabarse giseen dhaqu dallaalli silaa nageessee naqanii hojii silaa seeni sanitti ijoollee gandaa na yaaman kottuu naan ja'anii maallaqa narraa kafalanii magaalaa Dammaam ja'u dhaqee jechuudha. Soorriyaatitti godhin qaxxitaa Dammaam dhaqee. Innaa san booda giseen Dammaam dhaqu yaan ijoolleen turni iddoo namni biyya namaa riqoon xiqqishoo ni qayyaramaa ni jijjiiramas haaluma dursaniin see isaan ammoo akka nama jaartii na godhachuudhaaf yaada akkasii maallaqa narraa kafalee nageessan. San booda giseen dhaqoo akka amma nama bultii na jaarrachuudhaaf amma si fuudhu deemnu naan jaanii manguddoo biyya arganii aan ammaan tanaa wareereen haay kaniin jalaa badee dhufe heeruma dheefan badee dhufeeni ati giseen dhufe asitti heeruma noo bilbila guddaan irraa fuudhanii harkan kan nuti didee namni nallee tumee na cafaqee harka kan hunda nagee cabsanii harkan kan inni wayituu harkan kan inni san booda jawwaala tokkoon jala dhokeesse jawwaala guddaan dhokeesse deem jawwaala fideeyyii naan jedhan jawwaala fideeyyeetu mana micoota akkasiin gibbii ulaa cufadhe namni sun viidiyoo san arkuu ta'uu ni danda'a. Annaa san booda viidiyoo ogguun mindinoo ulaa banuutiti eegan ulaa banuu bide booda warri manaatis lolee na dhiisanii deemanii eegas booda manuma san keessa dallaaltittiin jirti mana hojii nageessan anaa dalagachuu fudhu mana dalagaa nageessan haa ish fiyaada ish bisawwii uma jaaniin tunni ergan namoo nuuf ergamti ammaas na deebisan torbaan takka keessa mana jaha nageessanii mana tokko kan guyyaa lama dalage malee jarra kan ulmarra na deebisan haada saqiira ish bisawwii haraa malee qarje numa jaaniin nama lubbuu qabu nufiti nama lubbuu qabu nufiti kadalaga nuuf maalak dalaydu ijoollee akkamitti argannaa haada biibi saqiiruma jaaniin gaafa sanii qalloo marraa qalloodhanis sababa sanii baatii galee dhiisee mucaa keenya tokko jira mallaqa na ergee taa'ee baatii jaha nyaadheen asiirra Suudi Arabiyaa kan dhugee xiqqishoo bifa baasee bobboshob jee akkasii manaara baasee ni dalagachuu eegale jechuudha. Waan ajaa'ibaati. Heeruma dheefa biyyaa baatee achitti suunis eege akkuma dheeyteen heerumaa simate namni kun nama biyyatti wal beekanii na fakkaata ijoollee biyyaati. Wajji barachuu turre horsiisa karra teenyee wajji barachuu turre wajjiin anuma na dura biyya Arabaa dhaqan malee wajjiin barachuu turre. Namuma amma
amma biyya arabaa tan namni dhaqu kun nama miidiyaa ni agarra dhaqee beeku baadhuusi namni amala jira akkuma teettee waan adda addaa jijjiira. Dhugumaanuu fuudhaaf si barbaada immoo namni hangasi tumuu maal ka deemu kun akka biraatti wanni yaadamu dhugumaan si fuudhuudhaaf Inni dhuguma saniin na fuudhu dhiyaatee maaliif shootte maallaqa isaatu waadii dawaa sirra laachii maallaqa gaafsan 2,000 ta'e beeku narraa kafalee qaxxitaa na geesse an kanarraa kafaleef kanuma hiriyummaa wal beeynu gandummaa wal beeynu kana na fakkaate malee akka inni qalbii keessa fuudhaaf yaadin seen amma san booda maal jaa anaan si fidee mootummaan qabsiisee biyya gala malee ani biyya sanirraa fidee bira fidee dhiirtee akka dhiyaasutti hin fuutu yaada jiru dhaadannaa qaba eegas booda eegan harkaa bee booda. Anammoo akka san booda dalagee maallaqa isaa dalagee firaa kafaleef. Mee inni sun amma viidiyoo kana arguu mala mee maal jettaan isaan san booda isa saniin ammaan tana waan kana seenaa taate oggaa yaadattu isaan maal jettaan mee ammaan tana oguu viidiyoo kana arge. Anumaan joon yeroo sanitti ani ijoolleen gandaa tuni faamilii na fakkaatti wajjin taphadhaa wajjin bakka qoodhee wajjumaan diriirfadhee wajjin jaararkee ni beekna wajjin rabnee osuma qoolu namuu rafee ganama mana barumsaa deema akka faamilii takkatti ilaala gisanii hara fuudhaas gara gursan hedduun isheenii eeggattee jechuudha si galee sila amma taatee hojjanna jaanaajjanuu jaalalti irraan qabdan. Nama sa waan ajaa'ibaa eega gaafa sa wallol irraa takka marraa nama biyya dhufe kana jira wal arginee haay jennee wal bira kunna malee garaan natti naasoo siires naannoota waan balleessin beeku gaafa sin raachuu. Hijaa walii qabdan gaa hijaa hamtuudhaatis namni gartee fuudhaaf ka'ee jalaa dibdee hijaa hamtuudha. Mee waggaa 8 tokko keessatti amma dheeyitee baatii ja'an duraa gartee hanga guddattee dalagaa dandeessutti turte. Sambodo hali mana rabaa keessa ture kami waggaa ja'an kana keessa. Amma haala mana rabaa janaa keessa qalachaa tuma zayni lamaffaa bitachaa kana raafee jechaanii kana bilbila keessa muut godhaa. Usee dalagaan kun innaa hedduu natti tolti yeroo sanitti faxan jeetiin dalagaa takka mana rabaa guyyaa tokko ol seenii irraa gabbeen beeku ammaas biduun dalagaa guyyaa takka gabbe'ee biduun dalagaa buleen beeku. Namni irra jalaa jiran jiru miidiyaa har'a na beekan yeroo sanitti feesbuukii yaa iftuu ibsishaa yaa nama dhalaa baalagee shallee takka na beekani. Nama kanaas ni arrabsaa garuu ni janaa hanga waggaa dura jechuudha. Egaa waggaa lammaffaa ta'e booda Faatumaa Ahmadiin takkaa jira. Rabbi gubris yaadee reessu Mohammad Maree eegan Mohammad magaalatiisan Mohammad Maziraa dalagan kanumaan janaajjana. Kanumaan janaajjana. Dhaabbii meereen bishaan obaasaa iftuyyee bilbila keessa taa'e naan jaa niin ta'a. Kunis gaalaan bishaan obaasaa taa'e naan jaa hayyee hanqinni gaala bishaan obaasuu biran ta'a. Sikilee oguu waggaa dura akkasii janaajjana waggaa booda Faatumaa Ahmadii tana wal barreeni. Artistii Faatumaa Ahmadiin gaafsan suudii jirti. Akka faamiliitii wal barree wal dhumnee san booda isin suuraa tiyyafoo sidhattee uummanni gaasiisan kun bare uummanni daasbooraan hanga qomna gara namni daasbooraan dubbisee yeroo sanitti maashaallah bara 2019 moo kana isaan booda janaajjanaa eegalee janaajjanaa Maziraarraa magaalaa galate jechuudha. Kana keessatti ammoo osoo hundee nama takkaaf ijaazaa bu'ee suuraa akka wajji ka'een beeku. Ashaahadu janaajjanuu malee amma egaa daasboora kana akka isaan daasbooronni kun akka nama janaajjananii jaartii lama godhanii taan galchanii taan asii fuudhanii akka jaartii sharaa naagalee jira hunda. Inni janaajjanaa siin heeruma fa'aa jaartii galchiin jaanii giseen jaartii galcha fa'aadhaan bilbila isaa buloo godhama. Anis boruus akka na galchuu deemtaa. Karaa kiyya kanumaa nagaatti naanjaa. Innaa kaaniif kottu siin heerumaan jaanii giseen makiinaa qabatee bakkaan hin jiru dammaam kan dhufe bilbila keenyan cufadhaa dalagaa irraan bu'u. Kasilaan si arkee kanatti fanniseetiin foon kee akkas shiilladhee nyaadha kajeen dhadhaatatan kan qabu. Yeroo sanitti maaliif ijoollummaan na godhe himuun kun amma isaanitti taphachuun qomna gar osoo hin ta'in yeroo sanitti jaalalaas hin beeku. Nama jaalladhees hin beeku. Ulfina jaalalaatis hin beeku. Nama taphachuun kun nama kana godhuun kun nama kana ala dhiirti kishuun tokko bareedee qabsiisuun qabiyyatuma koomantii taree oolaaf. Guyyaa kana qabsiifadhee jawwaala keessa aadde.
akka waan gurraa mataa kiyya qalbii kiyya na gammachiiste na fakkaatti malee garuu akka waan dhibee natti hin fakkaattu. Eega nama jaalala bara jechuu amma kana yeroo hin jiru kanatti akkasiin naqqaanyiidha. Yeroo san ijoollummaa keessa waan hin jiruuf waa hundi balleessuun natti tola jechuudha. Mee gaafa san waa'ee janjanaa osoo jaalan bareedni janjanaa galeette janjanaa garuu baadiyyaarraa fuutee suutuma keessa baadiyyaarraa gartee warra magaalaatti dabarte mee warra baadiyyaatiif warra magaalaa kamtu warra janjanaa beekaa warra suudii. Warra baadiyyaatti irra beekaa warri baadiyyaa kun balaa warri bilbila keessa ooleetuma seerafee guyyaa kana si dhungachaa oolaa halkan yeroo hiriftee qabutti inni waa. Janaan isaanii dheeratti waggaa 2 waggaa 3 fudhattee magaalaa kun yeroo siin kan yoo kam xiqqaate baay'ee akkasii janaa dafee si dhiyaachuu qaba. Mee sanboota yeroo jalqabaatiif jaalalleen jalqaba jaalatti raasii qabdee ni yaadatta. Jaalala jalqaba si qabdee fi jaalallee jalqaba raasii qabdee ni yaadatta. Suuta beekisi wanta kan hin qabne jaalattumaan jaalala. Na qabuu diddee garuu jaalallee yoo shaniin harkaa deebi'ee gaccisee rafu hirribni na qabu. Hunda kanaas galgala sa'a 2 giseen jee dalagaa madaamin naaman jaa kana gifnaa madaamin naamin fayyadi bilbila mootirra godhaa bilbila shadaa sadin qaba sawaa fi zeenii fi 2 shani gallaan alla kunis na argaa hotee ni yaadda afri yoo gala gaccisee hirribni na qabu. Isaan shananuu sana harka kiyya keessa jiraachuu yoo mirkaneessee kasi qalbita kan afri na argaa gallaan ammoo hirribni na qabu. Isaa kana kan hunda keessa kanii wal harkeenii wajjin wal harkee suuraa hojii kee hin jiru. Akkasii kana keessa kan inni itti wajjin suuraa kan jiru jaalatee yeroo sanitti nan qabdu waan majaala jaansuun beeku. Gaafiin xiyyoonni si gaafadde jaalallee jalqabaatiif jaalallee jalqaba eenyurraa jaalallee jalqaba si qabdee jaalallee kan jalqabaa eenyu waanjuu ni yaadataa waanjuu. Ni jira. Namni jaalallee jalqaba namni jaaladhe sanii wajjin nama jaalatan baay'ee wajjin hin turani beektaa. Namaan jaaladhanii qaba akka ajaa'ibaatti. Ilaa ammaa kan nun jaaladha. Sii galee jireenya kiyya keessattuu nama na jaalatu nama hedduun agaree. Namaan hedduu agaree keessaa nama na jaalatu nama hedduu dabarsa keessaa nama keessaa na yaadu na dhiphatu guddina kiyya fadhu waa hunda jechuudha kontirool kiyya godhuu fadhu isa malee agaree hin beeku. Sii galee. Mee jaalallee kan jalqabaa san akkamii jaalattee si jaalattee moo isaa si jaalatte gaafa kamii mee gaafa suuti jiru nama jaalanne jettee gaafa kamii si dura jaalatte moo isaa jaalatte. Yeroo sanitti isa sanii faamileen keenya wal beekanii ummaan xiyyaa fi abbaa isaa wal beekanii gaafa xiqqishoo anaa waggaa 5 abbaan isaa jimaa na fidate jechuun hin dhagaa. Kana keessa anaa gaafa anaa dhaqee waggaa takkaa jaalala na gaafatee ture namni sanii. Ani qaalimaa keetii akkanaati akkasii gaafa na yaadachiise ishee amma yeroo marraan qabuuni yeroo waggaa 2 dalagadde boodan jeeni. Waggaa 2 sanis waliin jalaa jennu nan dubbisu garuu na jalani dalagaa naaf faamilii kee jira faamilii kee wal dubbisanii. Innaa san booda gisee waggaa 2 san geessi dhufee jechuudha. Warri keenyas hedduu jaalatanii san booda akka nama dhugaa tahee nama mul'atu ni nagaree. Jaalalti isaa hedduun dhaga'amu turte jechuun si galee. Hedduun jaaladha. Akkana jaalatu jaalala isaa beekuu baadhullee hanqana jaalatu beekuu baadhullee hanga inni naa yaadu hanga inni naa dhiphatu hanga inni guddina keessee hatta booda kana keessa jireenya eegaddan baasillee jireenya kana keessatti nama akkamii bultii wajjin jaaraa namni bultii wajjin jaaru kun nama akkamii nama fuuldura kiyyaaf akkamii inni dubbisan jechuudha si galee. Ilaa ammaa ani jaaladhaan. Mee nama akka wal jaalattu kana gaafa wal agartan osoo suutii jirtu suutii dhufee wal agartan moo akkamiin wal agartan?
wala gara suutitti see. Inni nama isa jiraatu jechuun gaafa jalqabaa irraa maatii keetii wajjin akka gartee nama qaarimaa durjimaa fidetan janii kasi saayibumaa qabanii siiwwan ammoo wal bartanii olii bilbiluu akka turte inni dhufa gaafa jiru akkamitti inni dhufa siin jee qaamaan si harkuu barbaadeeti moo siitu harkuu barbaade moo eessarraa isa dhufe akkamitti ol dhufta jechuudha. Nan dubbisuu ni hojii naasoo waan giseen hojii naasee yeroo sanatti nama hedduu kana wajjin as dhaabbalee deemu jiru waan ta'eef inni akka nama dhugaa deemuuf ni nagaraame yeroo sanatti heeruma irraan qabani hin ayyamu wajjin dubbisuuf mucaa tokko jira dubriiti mana naa qareessee achi hojii galla mana isa bira gara isumaa walteeti riyaadirraa ka'ee dhufe jechuudha. Oguu dhufee innaa mucaa wajjin ol seenee anaa ciisee koompitara kallaa jiru assalaamu alaikum iftuunaan jee sagalee isaanii beekachumaan irrifadhe jechuudha. Onneen gaafa san dhaanetti ilaamaa deebiteen beektu jechuudha. Egaa gaafa sanii ani gaafa ijoollee isaan wafcuu qaban jaayinii bira fidee qaadimaa kijee ifiraan ibsee gaafa qarshii naa kannee gaafa xiqqoo warra keenya akka himutti naaf himanii garuu waliin isaa gareen beeku. Kun agaree na bareedee duruu na fuudhee na das na jee namni kun namaaf jireenya qiyyaamnaa ta'uu jee jaalalta jechumarraa na seente jechuudha. Hanga alaalaa kataraa duraa kan hin qomna garin godhin na bira dhufnaa. Dubbisuu eegale. Mee barri kun bara kamii man tane egaa waggaa lama kan suudii turtanii fakkaata. Samboo dohoo nama kana wajjin bultii ijaartammoo nama kana wajjin akkamirraa turtan? Nama kana wajjin yeroo bultii ijaarrannee silaa bakka aruusa keenyaa san geenyu warri keenya ni beekanii ni hunkaraa akkarree nakaan godhanii yeroo nakaan godhanitti mootummaan namni nuuf fide warreen duraan itti hijibuu ture bilbila zeenii keessa taasisu mootummaan nuuf fide mootummaan qobse mootummaan qabamnaan ni gallee gallaan jireenya waa wajjiraan hin qabnu jiru anis boodarra hidhaa keessa tureen galee. Gallaan giseen gabbu'ees aarumaaniin akka yeroo san dafee warri nagalcha sanitti achi deebi barbaade giseen gabbu'ees dafeetumaan duuba deebi'ee inshaallah walitti dhufna osuma jennuuti jireenya adda ta'e. Mee nama wal jaalatan jalqabaa jechuun si maali nama san akkamii irraanfachuun wallabuun akkamii hin ulfaatu? An jaalala yeroo san jaaladhe eega jaalala kana keessatti eegaan dhibbaree adda turree na dhagaame jaalalti isaa jiraan silaan yeroo sanitti silaa obsa qabaadheetiin eega warra keenya isaanis na jaalatan booda silaa obsa qabaadhee taa'ee seegee naamsaan mana galeenii illikki jala deemuu baadhee dafee karaa taaribaa deemuu baadhee jeetii sheenaa qaba jechuudha. Sheenaa hedduu qaba maaliif yeroo sana keessa bultiin obsa keessaa obsa silaan qabaadhee hin jaa hedduu na dhagaamaan maaliif jette hireen duraas jallannaan hireen dammadaa siin toltu jedhan akka nuuf himanitti dhuguma agareen jira hireen duraas jallannaan hireen lammadaa siin toltu jaarsi duraa akka jaarsaa miti haadhaa jedha siikalee akka hin dhagootamu dhuguma. Iseen laalutti hedduu sheenaa yeroo sanitti obsa qabaadhee qaalii isaanii godhee silaa karaa isaan qaalii warra keenyattis godhee karaa isaan kaanirra taa'e jeen sheenaa guddoon qabaafitti. Gaafa achitti namni dhugaa nama isin fide san dhugumaan nama si jaalatu ture moo nama gartee waa si baasee ture moo namni kun dhugumaan namni kun nama namni waa si fidu kun nama akkami? Nama waan baana baasin qabu. Jaalalumaan itti kijibe malee ittiin kijibe baay'ee akka jaabatni itti kijibe kasilaa aruusni isaa ta'uu kiyya jee eegu kan namaarra sapiraayis ta'e jechuudha. Egaa hidhamtan booda isa waliin qabamtan moo suma qofaa qabamee hidhame moo mee san booda hoo akka manidhaa keessatti akkamitti galtee wanta akka turtee galtee? Nama dilaa qabamee nama dila nama walii galee akkamitti kaate nama 30 wayini ta'a. Dhalaan nama kudhan wajjin gallee aruusa sana irratti nama hedduu nyaadhamee akkasii isaan keessaa isaan dafanii galanii inni ture qaamaa jira qaamaa kijibtuu irra qabanii
Isaan sababa saniitiif hin boodarra tureera. Mee manidhaa keessa gaafa turtetti manidhaa suudii kana amma illee namni keessa jiran gartee ijoolleen waan adda addaatiin namni qabamee ni hidhama. Mee haalli manidhaa suudii keessa jiru san akkami gaafa san nama qabamee hidhame kanaawu? Aara hedduu ulfaatamanidha jechuun gaafa sanii waa'ee takka gaddaa gareen beeku rakkoo gareen beeku gaafa sanii harkee guyyaa fi halkan addan beektu. Guyyaan kun dhalaa namicha keessa maraate ijoollee Tigiree tanaa jira Oromoo jira sammuun tun shiishi taate shiishi bira sukutteeti guyyaan beektu halkan hin beektu akka ifaa zaadii damee marti guddisa mukayyafatti banan na duraan boodu waan mana fakkaata siigalee takka hidhaa seeneen beeku gaafa sanii seenee guyyaan tokkichi baatii takkasi fakkaata jechuun hinnaa ulfinaa jechuun siigalee hedduu ulfaataan. Na dhukkuba waan jeen akka nama dhukkubee faa laaffadde injee akka gisee san gabbaasaniiti manaa kamaan uffisuuf qilleensa fudhachiisanii akkas faajeeti malaan gabbee qilleensa faa fudhadha. Qilleensuma rabbii alaa kana yaadee jechuun naannatti ulfina. Hidhaan biyya teenyaa warmaaf giraadha qilleensi sii seena. Qilleensan agartoochitti. Mana meeqa seentee mukayyafaa fi ifaa qofa sibbanan bakka. Hedduu ulfaata hidhaan darabiyaa. Mee maatiin ta'ee amma guyyaa aruusa keetii guyyaa gammachuudhaatti guyyaa gaddaatti jirame guyyaa hidhaa ta'ee namni hedduun mee maatiin hedduu maaltu dhagame haalli ture akkam ture gaafa san jechuun namni guyyaa aruusa isaa ta'e gammachuu eeggatu guyyaa aruusa isaa irratti gartee qabamee hidhamee adda faca'ee ulfaataadha. Mee wanni san maatii faajii guyyaa san akkamii yaadattaatummaanuu? Maatiin hedduu rifatanii rifachuu keessa yeroo sanii sharaa aruusaa dhaabbatanuu hin buqqaan danda'e wal harkate jee sharaaree qalanii maal godhanii wallaa wal dhufee sharaan akkasuma gadda jijjiirame hedduu rifatan isaan hedduu rifatan. Kan san keessatti rifaatu san keessatti jajjabeessuu ture waan takka yaadinaadha uumaa khayrumaa fi wanti joo turan jechuu isaan. Bareedaadha. Mee wanti inni beekan. Warra gandaarreen maa gaafa yeroo sanitti miidiyaa kanarratti feemasa yeroo san feemasa turre komentii kana waa barreessu maal ta'e yeroo sani feemasa turre wayiftuun aruuza qabamte wayiftuu nyaachifatu kaatee nyaadhamte namnummaa bunni sana meeshaalee ibsishaa jira jala seenii ilaale poostii gaafa sanii namnummaa ajandaa godhatanii jechuudha yeroo sanitti. Wayisoo beeloo firraan baasin qabamtee jaani wayisoo wayi itti namne jaani jiranii hedduu ajandaa ta'ee deebisee aruuza seenaa ta'ee ajaa'ibsiifee namni. San booda eega biyya galtee booda inni chumatti hafeeti ati biyya galuudhaan wal dhabda immoo mee akkamitti wal dhabdanii addaaf ta'an eeganii kaan godhamee booda? Ani illikii kiyyaan akka warri na qabsiisee deemu kuni nadda walan naa qabsan. Innaan sukkaraa jechuudha. Hedduun aaree hedduu suudiin tun waan guyyaa lama karaa guyyaa lama deebi'uun natti hin fakkaanne. Dafee isa dura dhaqee inni akka na booda dhufu barbaadee jira. Giseen dhabdee akkasumattiin garagalee jechuudha. Giseen bishaan as baheen ta'e koronaan ta'e koronaan dhufe. Sababa koronaan akkasitti achiin adda babbaddee jechuudha. Sababa koronaatiin ati biyya dhuftee biyyatti haftee inni dhufu hanqatee moo akkam taate? Akkuma gabbeettiin koronaa fi inni iftuun kutte jee jidduu sanaan kute isaan dura dhaqee. Hayyee san booda duba suudiitti wal nagarree deebitanii sillachuutu? Achi booda takkaa wal agarree hin beeknu. Bakka sanarratti jaalala jalqabaati. Hayyoo waliin qabdanis ni kan godhamee jira warri akkasii quba qabanii wal harkachuudha hayyoon teessan. Eega sillachuutu illee sanii suudiitti deebitanii booda maaltu wal isin dhorke hoo? Walumaan duraan takkishii butureetuma suuraa isaa kaasee fuudhee naan jaa maal naan jaa mixiqshuu naan jaa dhalaa hedduu isa jaallatu ture suuraa fa'aa duubaa kaasanii naa ergan. Gisee akkas naan jaan waayee fuute jaaniin akkamiin fuute naan jaan dhiira babbareedduu feesbuukar barbaadee gabbusee istoorii godhadha. Fuute jaaniin jaanii sanboota chumarratti
jettuma namaati yeroo duraatiif fuudhee si dhoksee fuudhee naan jedhani. Inni sana immoo takkaa waa'ee fuudhaatti yaadeen beeku eegaan hubadhee ani isaarratti gabbadhe gisee na haasa'u keessatti nama takkaa bakka ijaazaatuu dhaqee hin beekne hojii isaa malee. Mee duuba san booda hoo eega hubattee gartee wanni kun hanqina gartee yookaan ammoo namni biraa odeeffannoo biraa sobaa namni gidduu seenuu agartee booda deebitee isaan dhiifama jetteeni araarfattee moo san booda hoo maal goote? San booda akka nama takkaatti wal dubbisnaani. Haala jiruuf jireenyaa keessatti waliin marii ni gaggeessina. Nama takkaa jireenya isaa keessatti abdii warraa muratee miti lammaa haa ta'u. Inshaallah. Hayyee mee san booda ni haanoo akkam tahee amma iftuun ammumaa'u jaartii isaati moo akkamii haalli ture maal faadha maaltu jira ammaan tana? Laakiin yeroo sanitti anaaf faksiifraa godhe naqaan jiru. Hayyee mee ammaan tana osoo gama biraatti dabarree isa gartee nama dhugaa wal jaalatan san kan gartee sababa osoo inni hanqina hin qabne osoo wanni sitti masan dhugaan ta'in ati immoo afaan namaa fuutee isaa wajjin wal dhabde saniin sababni daddan baatan akka mana himtetti osoo isan ta'in siituu afaan namaa fuudhee akka inni fuudhetti amantee siituu harratti bee viidiyoo kana yoo harkee inni gartee isaan ammaan tana maal jettaan eega dhugaa gartee booda. Ani amma keessatti yeroo sanitti innis na beekaa. Miira to'achuu hin danda'u. Akkuma na fakkaateen godhaa. Silaan hanga ammaa kana beekee wallaahi silaan hanga ammaa kana beekee beekumsa ganaa kana qabaadhee xiinxala hanga ammaa kana qabaadhee yeroo sanii bultiiti anaatu isa kararra kaa malee jireenya bultiiticha keessaa na baasu jattee namaatiif jedhee guyyaa takka bakka kan nu silaa. Kana keessatti inni dogongora takka hin qabu. Anaatu bultiiti yadiigee. Anaatu baala goomee hirooti jala gurra qabatee balleessa malee inni bajjita kan qabu. Maalin jaare ayyoomuu maaliif bu'aa bu'ii dila san keessa dabree namaas jaaladhee agaree namni naaf yaadu namni akka isaa naaf ta'u namni jiruuf jireenya kiyya keessatti irkoo naaf ta'u summii takkanatti yaanne anaaf beeku hanqina kiyya fuularraa akka na laalee iftuun irraa maaliin akka ta'e fuularraa akka laalee na beeku argeen beeku jechuudha. Isa malee saniifuu an arallee burullee suman jaaladha. Iftuun haatitti tamanaa tadur jechuudha. Hireen carraan adda nu baasullee an takkaa si jaalachuun dhibnee ammallee siin kabaja bakka guddaan sii qaba. Inshaallah an kana keessatti jireenya kana keessatti inni adda baanillee jeellee ammallee tasfaa kan hin muradhin qabu. Jireenya inshaallah wajjiniin jiraadhaa jeetii yaada qaba. Maaliif illikiin duraaniin irra dabarsan ammaan tana wajjin agarsiisuun fadha jechuudha. Maaliif amma baree akkaataatti bultii qabatan baree obsa baree waa hedduun baree jechuudha. Si galee amma yeroo sanitti waan na fakkaate qofa dalaguudha bakka. Hiriyaan kee dangaddachi deettee anis akkanaan ta'uu qaba. Waan bultii uummata kanatti hin dhagahamu. Yeroo inni iftuu kana waan akkanaa irraa gaarii miti yaa'ii faayif sirreessii akka kun gaarii miti nuuf ooluu fi miti jeena gorsaa kun bakka ana yaa'u dhiisii na dabbareetu maaliif nan dhiisne hin jaa. Sii galee garuu silaa amma ta'ee sheenaa fi eegeen gama boodaatti jaaniimi. Akkasuma maqaa dhawullee hin fadhu inni nu beeka. Kabajamoo kiyyaa jaalatamaa kiyyaa hedduu si jaaladha hedduun si kabajaa bakka guddaan si qaba. Ati yoomiyyuu anaaf akka waan haariyaati jechuudha. Yoomiyyuu jechuudha. Akkasii jechuudha. Ayyee mee asumaan akka isa jaalattu bira deebite himtee fi dhiifama ni gaafattaa isa gaafa sannaasi balleessee dhiifamaa jettee ni gaafattaa. Ni gaafadhee tolchee bareechee maaliif badii takka guyyaa tokkoof ilma namaa kana bar guyyaa tokkoof silaa badiirra nagartaa guyyaa tokkoof badiirra dagareen beeku guyyaa takkaaf
hayyee maqaa isaallee yoo dha'uu baatte maqaa isaa akka isa qofatti yaamtuun sanitti dhisaatu yaa miti dhiifama gaafadhu maqaa sagantaa caayaa jaalaatiin dhiifama si gaafadhaa jii dhiifama gaafadhu. Ishii maqaa sagantaa caayaa jaalaatiin si gaafadhaa dhiifama kabajamoo kiyya anaas si balleessee badii guddaa naatu hojjetee ijoollummaan na godhee yeroo san ijoollummaan na godhee wallaalummaan na godhee beekee hin hojjenne hedduu takka dhiifama naa godhi dhiifama guddaan si gaafadhaa. Hayyee gaa'innis dhiifama kee kana akka qeebolu abdii qabna. Sagantaa caayaa jaalaa tana yoo daawwate dhiifama kee kana harkee dhiifama sii godhee akka garteennis dhiifama kee qeebaluu hawwina. Garuu immoo bakka tanatti inni hoo haalli amma jiru quba qabda jechuun namni gaafa sana adda baatanii booda bultii jaaree moo fuudhee moo jaalallee qaba moo akkamii jira waan jiru mee waan sirraa quba qabda. Quban qaba hin jaarre. Hedduu bareedaadha akkas taatu. Mee san booda hoo biyya biraatti deemtu moo suuduma turte san booda mee haala Yamaniin ture Yamaniitti kiseen turu achumaan diraamaa hojjechuu eegalee ayyaan fa'aa hojii Sayiduu fa'aa wajjin eegan diraamaa hojjedhu boodaan akkasitti jireenya kiyyaa biyya galuudhaaf jee karaa uumaatti achi jijjiire achumaan oduudhaaf Yaman jidduu jechuu maal jaama shaahan jaama akkasan uumaanuma achiin jiraachuu ture jechuudha waggaa 3. Egaa waggaa 3 suudii turtee booda ammas waggaa 3 kabiraatiif Oomaan turtee jechuudha daangaa Yamaniif Oomaan. Hayyeemee gaafa Oomaan turte kanatti hoo odeeffannoo takka takka jirtuun yoo gartee ati iccitii tana baasuu baattes ifiifis baasa akkanaan hin baafne jecha mee gaafa Oomaan jirtu akkamitti turte jaalallee kee jalqabaa san quba jaalachaa turte moo na biraa hoo jaalattee akkamira turte? Silaa kana jireenya kiyya keessatti hanga natti tolu siif hime jireenya achi dabarsetti himuun fadhu jireenyaan Oomaan dabarsetti himuun fadhu jireenya baqa jireenya hedduu natti ulfaatu jireenya hedduu natti ulfaatu hedduu hangaan waggaa hanga san keessatti takka gammachuu imimmaan gammachuu boo'in beeku imimmaan gaddaa malee yeroo himte jechuudha. Si galee san keessaa akka nama takkaatti hin hojjedhu jee takka mana madaamis hin hojjenne hojii uummadheen ture. Hojiin uummadha kana keessatti mana hoteelaatis uffata mana uffataatis akkasuma ogummaa harkaatiin qaba. Kireema tolchuudhaa fi kireema dhalaa hafuula nama bareechuu waa hedduun tolcha jechuudha. Alhamdulillah ogummaa hedduun qabaa. Ogummaa kana keessatti asumaanuu achitti harkaan irraa hojjedha keessa harkaa afuriin beeka. Shittoo hojjechuudhaa fi rifeensa mataa dhedheerisuu isa lammaffaan kireemaa fuulaa isa sadaffaan ammoo kan dulloomee nama xiqqeessuu finniisa fuulaa waan hundaa walumaa galattu kan irraa hojjedhe kireema qofa. Kireemaa fi daakuu qalxaa jechuudha. Kanas hojjechuun ture osumaan hojjedhu haalli jiruuf jireenya achi firitemii sammuu kiyyaan qabu. Waan hojjettu kan ammaas wanni hojjettuuf boruuf jechuudha. Wanni hojjettuuf waaluma lamaaf lameen keessaa jireenyi nama keessa jiru kan inni hojjechuu jiru kuni yoon boruu gaddee kana kofalchiisu yoon gufadhee kan ol qabu yoon ciise kana fayyisu jetteeti itti wareegama kafaltaa jechuudha. Innaa jireenya keessa jirtu kun yoo ati gisee kofaltetti si boochisu gisee gufattetti kasee koffisu gisee ciisetti kan itti duutu waan yoo ta'e wareegama arsaa keetii kafaluu malee faayidaan hin jiru sii galee. Sababa saniitiif walumaa galatti nan gammachiisnee akka malatti illee obsee waan obsa jedhamu hedduu waggaa 3 kana keessatti hedduun dabarse. Silaa obsii
afaan qabaatee dubbatee takkee litira wayii kan naqanii tilmaaman ta'e fi ilaala ture. Silaa imimmaan kunis imimmaan hanga ilmi namaa bu'u kun safaramee beekee amma safareetiin ilaala jechuudha. Yeroo nama keessaa ba'ee amma alhamdulillahi firii ta'e kanatti fi ilaalaa ture jechuudha. Sababa saniitiif hojjechuun ture. Hojjechuu kana keessattis wanta waan irraa faayideessin qabu. Akkasumatti dhiisee booddee uffata kiyya tokkochaa kana qofaan kara biyya kiyyaa galuu yaadee jechuudha. Mee ammaan tana wanni kun namuugaa amma wanni kun waan dabre seenaa dhayinee irraa soo jirra waan namni galtee irraa baratuuf haasofnu waan dabre seenaa mataa kajeeti. Yeroo turtetti hanga amma akkanatti ibsitu kana waan gartee obsa si fixachiisee dilana sitti ulfaate kana wanni akkan si godhe maali mee maaltu ture? Jireenya machiitii ulfaataadha gaafuu. Biyya uumanirraa qabeenya kee maaliif dhiiftee galtaa qabeenya itti dalagatte? Qabeenya san wanni dhiisee galee fi namni na beekan ni beekan jeeti yaada. Namni na dhiyaatan ni beekan jee yaada. Silaa waggaa 3 san dalaguu miti. Waggaa 13 akkasii dalagee jireenya kiyya keessatti hafuuf jireenya kana fuulduraa keessatti waan hin faayidu natti hin fakkaatu. Hanga nama ala ba'ee ichirraa biyya galee tattaafannaa bismillah jedhee jammaree hangana as ga'ee kana hin qabu. Maaliif? Waan hanga beektutti laffaata malee waan hanga isaan beeknetti laffaatus bu'aas hin qabu. Akka waan akkas ta'eef akkasumatti hin dhiisee filannaa kophaatiif jiraachuu filadhe jechuun jireenya biyya galee takka jee guddifachuu yaadee jireenya guutuu akkasuma dhiisee keessaa ba'e jechuudha. Diraamaa tokko kan siif ayyaanfaan wajjin hojjettan argee Sayyid Ofaa wajjini. Mee diraamaa san jaartii namaa taateetti hojjettee haati isii immoo haati gurbaadhaa haadha badduu taateetti dalaydee wanni sun ilaalcha haadha gurbaatii qabdan irraa immoo dhumarratti waan asittuun argeetumaan ture. Mee silaa dhugumaan haati jaarsa keetii dhugumaan akkasitti taate yoo tarkaanfii fudhattu maali? Diraamaa san hojjennee fi bara 2020 hojjennee anuufi Sayyidoodha waggaa 4 ga'ee jirama. Diraamaa irratti hedduu kan hin beekamedha. Namni hedduu jaalate. Obsa yoo dhugaa saniin dubartiin jechuudha. Obsa qabaattee bultii sana keessatti hangam takka ilmaa fi haadha waliin fixxii. Siigalee barnoota baay'eef keessaa qaba. Amma namni hedduun komentii jalatti wayi anis akkanaan ture, wayi anis akkanaan ture, wayi anis osoon guyyaa takka hin himatiniin deemee wayi anis himadheetiin sababa kana haadhaan wal dhabsiisee kan jiru komentichi jalatti hedduu barreessanii. San keessatti aan amma haati yeroo sanitti akka nama garaa qabu teetiin dalagee dabarfannoo na qabdi wayi na feessaa abbaa mana qiyaasaa hojii jiru dawwaleetiin waan akkana na feessaa muuza na feessaa zabaajii na feessaa naafitiin jaa kana gisee naafidee ani sila amma dhuguuqee haati gurbaa kun dhuftee harkaa fuutii jechuudha. Maaliifi duraan gurbaa keenya tajaajilaa waa hedduu na fidaa ati dhufnaan tuma tajaajilaa si malee nagaruu ol deemtee zaatiitti mi'a gurguruma fi gurgurtaa maallaqa irraa fixxee gurbaa keenya naaraan fichistee guyyatti ogushan jaa ulaa seensistee baasistaa. Bitteeti waan hin dabarfannoo fadhee ture kana harkaa fuutee jechuudha. Wanta bitamee naa dhufee nyaadhu. Siigalee. Muuza naa fideetiin osoo muuza kana takka afaan kan harkaa fuudhama waan hin lammaffaa jedhee zabaadii faanaa fitiin jaan gisee fite muuziin jiru. Sokotee muuzi kun naan jaa nyaadhee fixeen jaan. Atumaan nyaatee fite eenyumaan nyaatee fixeen jaan. Hammeenyaan dila akkasitti dabarsisan ummaan isaa gisee inni jiru nama nagayaa fakkaatti miila narraa dhiixii na tajaajiltii akka ajaa'ibaa na gooti hin dubbadhu. Maaliif yoo narra ummaatii tana akkana na godhee bar ummaatii akkana na godhee jaa. Ummaatii akkamitti isin akkana goote jee dhaqee itti jaa. Isiinis arra ilma kiyya jaartii tirnaan lolteetti karaa baarsaa deemti. Jireenya kana keessatti tabban ga'u jechuudha.
Siigalee ammaa hoo adda nu baasa mana adda yoo nu baases ani isii akkas na goote san dhaqee ilaaluu jeetiin irraa murama. Adda murama ta'a jechuudha. Bar gurbaan kiyya jaartii jala goreen heeraanfatee wajji dhalootarra haadharra wajji gangalootarra wayyaa jedhan san gartee akkasitti fudhatanii waldhabbii guddoo dhufa. Akkasirra yoon obsee obsaan siila goromsaa jedhanii obsaa kana keessatti mo'achuun ni danda'a. Obsee ilmoo dhalee eegan ilmoo dhalee booda obsaatuma maaliif ilmoo kanallee ona jalatti dhooyite obsee abbaa mana kiyyaa tasgabbeessee diraamaa san silaa ilaaltee booda tasgabbiidhaan mana naa kireessuuf yaaliitu godhe. Mana biraan alaalee asitti mana kophaan galuu jiraadhaan jee malaan abbaa mana kiyyaa kan sossobee akka aarintiin osoo haadha kee wal lollee son jeen akka inni mana jireenya kophaan naa baasee sammuudummaa isaatiin kophaa bee siyaasaa sammuuchi bee gisee dhufnee ilaalu deemnu ummaa isaa fakkaannee nagee jee akkasi siyaasaan bultii keetti obsa qabaachuu haadha gurbaatiin nakkee jee ka'ee fiiguu warra keenya lamaa waliin fixuu ummati tikkas naan jeekamta kanaan jettu ummaan ta'e maaliif akkas naan jechuu dandeessi? Jee jaarsa kiyyaatti himee jaarsa kiyya garaa balleesse anillee irraa kutamuun fudhu ummaa isaatti irraa illee kutamuun fudhu. Inni jidduu sanatti hojii yoo jiraate hojiin isaa hedduu biizii ta'a jechuudha. Siigalee hedduu biizii ta'a. Nama akkasii jechuudha hedduu jira fakkeenya akkasitti hojjedhee jechuudha diraamaa kana siigalee. Mee dhumarratti waan isin jee osoo dhugaa taate wani san ni obsita akkasitti akkuma diraama sanitti. Obsees ni beekan hin obsa. Takka waldhabbii kana keessatti waan hedduu narra murteessanii waan hedduu naan ja'ame waan hedduu waan namarratti raawwatamu hundi kana raawwatanii jira hin dubbadhu. Ashaadu abbaa mana kiyyaa sanitti hin dubbadhu. Maaliif hin dubbanne siimu? Waan kana keessatti yoo dandeesse du'aa godhadhu. Isaanii ol na godhi jayyaati. Tattaafadhu hojjedhu. Isaanii ol taate atuu gisee isaanii ol taate si jala deeman malee sitti si gumeeffachuun ni dhaabbatan. Ta'e malee warri isaanis dinqee abbaa mana keetiin warri keessan akkana naan jee obboleettiin akkana naan jee taatee akkana naan jee obboleessa akkana naan jee jechuun qalaxa guddaadha. Qalaxa hedduu guddaa maaliif yoo waan takka obsitee obsan dabarsu akkas natti akka mataa kiyyaatti. Wanni tun qabatamaan mul'atti maatii jaarsaatii wajjin aadaa wajjinis taatee obboleeyyii wajjinis obboleettii wajjinis lafarratti ni mul'atti. Garuu waan kanaaf akka formaataatti obsinis waan takka yoo atummaan ammoo haadha isaa san akka haadha teetii beektee yoo isiin hamtuu fedhee yaaddee toltuun deebisaa hannite namnummaan fedheewu gama tolaatti deema. Oguu gartee ati itti maxxantee garaa seentee jechuudha. Furmaanni kana malee qabdaan jira jechuun itti maxxananii haadhuma sanuu haadhuma isaa taduwaa godhatanii jechuudha. Yoo immoo irraa qorrifattee dubbii isii takka guddiftee ilaaltee waan takka jala qottee gara hammeenyaatti deemti. Yoo immoo ati obsaa gartee itti maxxanaa deemte osoo isaan hin komanne gama tolaatti hin deemtu. Niti haati tun takka takkaa jira haadha garii jira. Haadha garii falfaltuu jira. Haadha garii gaarii jira. Obboleeyyiinis obboleeyyiin keessattuu dhalaan gaarii jira badduu jira jechuudha. Obboleeyyiin dhalaan fa'aa keessattuu obboleeyyiin dhalaa jaartii obboleessaa akka masaanuurra isii irra xileeffateera. Sii galee wallaa. Garuu ati obsitee obsaan dabarsee haadha manaa haadha jaarsa keetii san akka haadha keetiitti waan abbaa mana keetiitti gootuuf qooddee fi yeroo isaa hojjaa dhabbii isaa geessitee kabajaa guddoo yoo geessitee fi si tuffattus booddeen isii harka kan nuti siin oolamu. Mee ati ammaan tana fuuldura haadha namaatti taata ilma keetiif yoo rabbi jee haadha akkamii ati jaartii ilma keetiitiif? Inshaallah yoo rabbiin na godhe rabbiinu intala badduu natti hin qabin intala gaarii rabbi natti haa qabu intala haadha abbaan si jaalatan rabbi natti haa qabu. Hammeenya itti yaadu jireenya kiyya keessattan hammeenya guyyaa takkaaf yaadeen beeku waan hin qaburraa qoodee fi qubsiisuu yaada hojiirra kaayee atis hojii kana hojjedhu atis kana hojjedhu jee yoon irra dandeettii kan hin qabute akka bizinesaan isaanii guddaatii guddatanii haadha ilmoo taatee fakkeenya fa'aa godhee fi guddattuun godha malee ilaalcha badaan laaluuf alhamdulillah. Maaliif si gaafa danii beektaa namni haadha takka
kafalfaltu jirti waan jetteefin haadhan mi ta'u kun nama biraatii miti. Namumarraan tana gartee jaartii namaa ta'u kanaatu booda deebi'ee haadha jaarsaa ta'a. Saniifin haati hamtuun qabdu bishaanii fi haati hamtuun qabdu jedhanii maaliif namuma kana akkaataa itti dhiyaattu yoo isin akka beektetti haadhatee fakkeenyaaf ummaan ta'e amala qabdu jira haati ta'e amala haadhateetitu dandeessee umrii hanga ijoollummaa hanga bira turte waan turte jecha haadha isaatis umrii ta'e hanga hafe san oobsitee wajjin jiraachuun dirqamaa jechuudha haati haadha waan taateef. Kanaaf gama kanaan haadha komachuu qofa osoo hin ta'in fit deebisanii ifumaafuu rakkoo san furuun furmaataa jechuudha. Hawajamtoota daawwattoota keenya sagantaan hordofaa jirtan sagantaa caa jaalalaati. Sagantaa caa jaalalaa tana hanga dhumaattiin wajjin turaa isin jenna. Mee gama waan biraatti dabarra. Dhiyeenya kana miidiyaa irratti diraamaa waan akkana kana kan daddalagu jirta ni mul'atta. Sagantaalee adda addaa diraamaa fa'aa waan akkana kana ni dalayda. Waan kana ogummaa addaa qabdamoo gaafuma jalqaba diraamaa san dalaydan sanuu leenjii isin kannaniiti moo akkamitti seente ammoo akkamitti dalagu jirta? Kana gaafa duraarraa xiqqeenya irraa kaasee yeroo abbaan keenya barsiisu ogummaa xiqqeenya irraa naa kennaa ture. Diraamaa mana barumsaa keessatti diraamaa gaggeeffamtuu fi walaloo gaggeeffamtuu geerarsaa jira. Jecha walalooti jira. Jecha gaddoo fi gadda gammachuuti jira. Kana hunda keessatti hirmaachuun ture. Ammas eegan guddadhees obboleessa kee tokko jira galatoomu jedhamu Alii Daawwee jaanii ilmaan addeeraniiti. Biyya baqaa keessa jira Masira keessa jira. Waa'ee kanaa ni beeka. Yeroo diraamaa hojii galus dura silaa namni daleessiseeti nama daleessisee hawaasa barsiisee sanboota ediitii baree minaan baree hojjetaami. Yeroo diraamaa jammarus yamanitti yuutuuba banadhee isaan naa bane akkaataa ediitiitti godhan fiidiyoo marra naa ergee ediitii baradhee fiidiyoo fumaa dalagee ediitii godhee waamta godhee fixee sanboota isiniifin hojjedhaa dura naa hojjedhaa jee akkasitti seenechuu guyyaa takkaaf namni ediitii naa godheen beeku. Ediitii haaka ajaa'ibaa akka barbaadetti hin godhadhaan. Yaadaniin qopheeffadhaan. Hedduu bareedaadha. Mee kontentii wanni dalayduu sagantaa waan akkam faara dalaguu jirta. Qabatama uummata keessa jiru waan gartee barumsa namaa kennu waan hubannoo namaa kennu moo waan akkamitti dalaguu jirta? Amanta naani diraamaan baay'isee hojjechuu jaaladhu diraamaa gowwaati. Diraamaa gowwaa ta'ee dalaguu hedduun jaaladha. Daawwattoonni qiyyaas akkasuma diraamaa gowwarra na jaalatanitti gowwaa nu dalaga jaani. Garuu amma kaniin irraa hojjetu jiru yeroo ammaa kana keessatti chaalenjii sagalee dhiiraa takkaan hojjetu jira. Akkasii kaniin ammaas hojjedhee kutaadhaan uummata artistoota keenya irratti illee piraankii dalageenii lafa kaayee kutaan ilaan kutaa jiddamgiseen gee yuutuubarra gadhiisa jeeni taa'u jiru jira. Ni beekan daawwattoonni keenya kutaa nama sadi mukarra piraankii dalagee gadhiiseen ture. Chaalenjii sagalee dhiiraa kanaan hojjetu jira maanta. Hedduu gaariidha. Mee sagantaa teenya gama xumuraatti itti deemna. Egaa gartee biyya galtee ammaan tana biyya keessa jirtu kana haalli irra jirtu maali amma wanni gartee hojii miidiyaa tana moo hojii biraa biizinasa mataa keetii kan biraa jalqabdee jirta moo akkamii jiraachuu jirta? Ammaa fi hojiin duraan harkaa qabu kireema kanas hojjechuudhaaf hojii dhuunfaatis itti jidduun hojjechaa tuman ka miidiyaatis hojjechaa garuu fuuldurni kiyyaa ogummaa dandeettii diraamaa kana osoo hin ta'in ogummaa uumamaa kan hin qabu waan rifeensa dhedheessaa ka fuula bareechaa ka fuula dulloome xiqqeessaa ka shittoo tolfamoo hojjetamu hunda abdiin kiyya fuula duratti inshaallah biyya kana keessatti ni hojjedhaa. Ogummaan qabu kana amma xiqqishoo harkanaan geenye jira wanti biizinesa barbaada sii galee biizinesa ta'uuf ani amma akka nama amma jireenya kana jammartiin ta'a akka jee lafaa hojjira maaliif yoo waan achi biyya san taa'ee hojjedhee akkasumatti hin dhisee bira dhufu wantiif waan inni irraa hojjedhu qabu ta'a akka jee asitti ta'a akka jee guddachuu jiran jechuudha hojii ta'a akka jee saniifuu hawwiin kiyya ogummaa kiyya kanneen sagaleen qabu kanneen ogummaa harkaatiin qabu. Kana hunda isaa hojii irratti ni oolchaa inshaallah yoo rabbiin na gargaare hojjedhee
waan sammuu kiyya kana keessa jiruu fi ogummaan harkaan beeku kana gaafa tokko ifaajee kiyya kana fuula duratti ni ilaalaa jeetiin abdiin kiyya hedduu na hawwaa jira bakka. Jireenya kiyya guutuurratti kanatti deebi'ee jira. Yeroo ammaatti silaa namni bultii ijaaruu fi janaajjanuu fi maal jaame waan isin keessa hin jiru. Akkamittiin tattaafadhee ogummaa kiyya kaniin uumamaan qabu kanaa fi kaniin harkaan ogummaa qabu kana karaa hojii deebiseeni hojii kanatti ifaajee kiyyatti taa'ee ilaalaa. Kaayoo kiyyoon galmanaa gahaa jeetiin tattaafannaa kiyya guddaan kana jira jechuudha. Garuu kana godhuudhaaf yeroo ammaa keessatti inshaallah takka jella majaan malee waan hedduu na daangeessu jira. Yeroo ammaatti akka nama Itoophiyaa biyya namaatti takka jee taaree badaqattiin akka nama Itoophiyaa dhufe sababa biizinasaatiin jechuudha. Xiqqoo duubarratti malee silaa yeroo amman tanattu mul'isuuf oduu jechuudha. Sanumaan takka jeetiin lama jajee tattaaffii kanarra jira jechuudha. Rakkoo kaapitaalaa si qabee jechuun silaa hojii ogummaa harkaa qabdu kana waan leenjitee qabdu kana kireema sanis taatu waan bittee meeshaa bittee hojjetu jira hojjetu hundaa'u rakkoo kaapitaalaa si qabee jechuudha. Sa'eewwan. Amma fakkeenyaaf namni Itoophiyaa keessatti nama akka jabaatee malee namni shittoo kana shittoo hojjetu hin jiru. Si galee shittoo kana hojjechuudhaaf waan si barbaachisu jira. Innaa bukuurri basiixaa akka basiixaa godheetiin akka laaftu godhee dalaala bukuura hojjechuudha. Kireema fuulaa kan hojjechuudha. Samboora kaasii waan maadaatii uummata keenya keessatti baba'u kanaa jira. Waan guyyaa takka malee guyyaa lama ofitti hin diimne jira waan namni waggaa sadii waggaa afur deemen jechuudha. Saniif inni sirra du'ee fi bareedina fuulaa namni biyya asiidii kireema dibatee fuulli diimatee harki gurraachoomuu jira. Keemikaala akka dhadhaa jechuudha. Kireemni hojjechuudha akka dhadhaati jechuudha ogummaa kana. Kana keessa silaa ammatti ifaajee kana dafee mul'isuun fa'a. Ifaajee kana mul'isuuf waan si barbaachisu waa hedduu jira meeshaan. Si galee kanumaaf. Inshaallah abdiin hin qabu fuula duraaf. Inshaallah gaaf tokko galmaan ni geessa. Mee osoo xumurretti mudannoo addaa tan qabdoo jiratte mudannoo addaa sagantaa caa jaalala irratti nu qooti mudannoo ta'e sagantaa ta'e gama goloobaatti deemna. Mudannoo qabu. Mudannoo qabu maal mudannoo kana godhu uummata sun darbii irratti meen jira. Mudannoon hin daganne mudannoon abbaa kiyyaa hojii qabu. Mudannoo yeroo hedduu naaf abbaa kiyyaa wajji barachuu turre ilfoormii kaannee wal fakkaatu abbaa kiyyaa baay'ee xiqqaa akkuma keetii kana gaafa sanitti mana harka wal qabanne mana barumsaa deene mana barumsaa eegalle booda galamsoo faamilii keenya hedduu jira galamsoo jechuun weenii guddoo jaanii galamsoo deene booda ijoolleen tun guutuun na beekan. Awwaan ingisii wantu dadhaquuf jecha ijoollummaa dhiirra tokko hundi isaanii ijoolleen tun jimaa dalagan. Torbee san duraa dhaqeetiin jimaa dalagee maal tahee galee san booda isaa wajjin dee'e. Yeroo deemee ijoolleen tun na beekan guutuun na beekan. Abbaa kiyyaa hojii harka qabaddeetiin akka karaa deemu jira adeerran kee ilaallee galuudhaaf galamsoo deemu jira. Ijoolleen jimaa wayiftuun dhuftee bara wayiftuun dhuftee jirti naan jaaniituma hayi arree inni hojii deemu tokko harkarra qabatee deema bosoneen asii gisee naan jaa. Mallajoo haatee deema mallajoo. Innaa mallajoo haatee deema jedhee abbaa kiyya kanuma shirki geessanii bichi darbanii qabanii latti waliin qalloo takka waan aayilaandii takka fuudhanii shifeera noo darba shifeerri ani qalloo takka akkanuma jidduu na kaayee fuddaa tokko asii jidduu na kaayee. Wayabbaaqii jetti waywaata abbaaqii kana waywaata isaan isaa waywaata beekta waywaata isaan wayabbaaqii isaan makiinaa jimaati uummata ijoollee konfoliisaa kana qoftii guuttatee deeman bakka jimaatti deeman jimaa irraa tolchuu kutannaan wayabbaaqii jaa abbaan kee daaroo labu jira isiraa miti dooyinus tuulaan jaan abbaaqii kana waywaata isaan isaa. Abbaan yetan sambooda aayilaandii biyyaa kana jira fannoo qaba. Aboo waraajaallee jee makiinaa kana jala ni caa aboo argaanaa qaba makiinaa santa argaanaa qaba mijoona jalaa fuudhee qotee bosoneen galamsoo jaan ijoollee nama gurguddaan tan manni adeeratuuf hin beekan ilaalle malee sirriitti. Ammoo dargisee shifeerraa alkoo bara abbaa kiyyaa namni sani bara abbaa kiyyaa hin jeen. Haa maal jette bara abbaa kiyyaa hin jeen. Abbaa kiyyaa amma ijoolleen makiinaa dhaaban dafanii qixxu godhanii. Hai
Inni sana baaqeet yoom dhufe edda dhufe. Bara diyaarra dhufee jiru tokkos achi. Mee deema amma keenyaa shir godhatanii gisee deema abbaan yala miilallaa urgaara siin bu'e. Matoora koree. Waa siin kute jee nu jala fiigan. Giseen arrifadhee gawaan hin jiru wallaale. Yaa bakka ani qaafadhan calin jee. Anaan rakkoo qabata dubra jala deemtu rakkoo takka hin qabu anaa dhiifama isaan hundi gabbaanii miila dhungatanii mataa dhungatanii dhiifama godhi isaanii akkasaan booda deemne ganaas jedhan deemu wantatti osoo baalan baasin qoree baaftoota duruu konfaleensii ganaa yoo si jala deemu naaf isin eegaa obsine abbaa keenya jala deemu bakka deemu yookaan na dura deemu yookaan na booda deemnaan janiin qabalama darbisa isaan darbisa namni beekidda baan darbine mudannoo kanaan qabaa jechuudha. Akka malee godhanne isaan ati guu abbaa kiyyattu waa wayiwaatu maacha abbaa kiyyattu se'anii ati immoo abbaa kiyyaa bulchuuta. Waan ajaa'ibaati sagantaa keenya gama xumuraa dhageenya jirra. Turtii bareedduu waliin taasifne mee dhumarratti amma jaalallee kee jalqabaatis ammallee akka jaalala jirtus dubbattee himte mee fuuldura isaan wal argachuun nasiiba yoo isaan wal labdanoo jaalallee argachuuf barbaaddu haa akkamii jaalallee kee jalqabaa osoo hin ta'in jaalallee kee fuulduraa saniin maal jettaan ka jalqabaatti reefu dhiifama jetteeni ka fuulduraatiin hoo maal jettaan mee? Inshaallah abbaa mana kiyyaa ka fuulduraa amma dura waan qopheeffannee qabu kan sammuu keessa yaadee siin qabu. Ammas rabbiin miskiinatti fidee miskiinan fudhatu jaara malee yoo nasiiba kadura wal harkine agarree agaruu baannaa miskiinan fudhatu rabbiin miskiinatti hin qabin. Abbaa mana kiyyaa fuuldura diimaa furdaa dheeraa kaborcee hin qabne looshatu qabala. Hadireetii kana qabu inshaallah garuu waanuma rabbiin naa qoote jeeti malee kaniin abdaddee yookaan hojjaasoo jiru yookaan abbaa mana kiyyaa jee abdaddee hin jiru jechuudha. Asii galee saniifuu asumaanu abbaa mana kiyyaa ka fuulduraa kaniin si jaaladhu kaniin si kabaju ka abbaa ilmoo tiyyaa ta'uudhaaf rabbii waliin qoodee waliin nu katabe sanii yeroo dhiyootti waliin nu hafiitu jaa saniifuu mee akka inni gaafa san na bira dhufu walaloota akka kaa'uufi. Ni dandeessa kaayif. Yaa bareedaa halaalaa yaa ka qilleensarraa qilleensa qulqulluu bu'uura nageenyaa furtuu onnee koo daawwitii jireenyaa ansi maleen fadhu ati anaaf qabeenyaa ansi maleen fadhu ati anaaf qabeenyaa yaa habiibii kiyya ansiin jaaladha hedduu karabbiin naaf katabe sanii gaafa carraan walitti nu fide jechaan siidhaame kana jala seentee ilaaltaa jechuudha. Miidiyaa kanarratti abdiin qaba gaafa san akka ilaalee yaadatu inshaallah. Akka amma maal godhu jira nama yaachisa waan godhu jiru maa'u silaas deemuu qaba oggolamni isaa immoo kana. Dalagatu jiraan isaa dalagatu jira. Eega tujjaara cadaaqachuu jira tahaa eega silaa'u tujjaara malee fadhu jettee miskiina harkaan fadhu jettee warri miskiina agartee komantii irratti illee viidiyoo kana warri daawwatan hin dubbatin haadhaa isin hin dhiiftu. Warri immoo qabeenya qabu qacarraakkatee jiru haborchee hin qabne abbaa manaa isii fuulduraa ta'uu maltanii walaloon tun isinii fi barkoo miidiyaadhaa walaloo tana hottaatii walaloo teessan dhageeffadhaadha. Haala mana keessanii ta'uu fuulduraati wajjin dafaa walii kottaadhaa mana iddanii isiniin jaa xumurratti dhaamsaan qabaa waan jettoo jiraatte barkoo miidiyaatiif ummatuma keenyaafuu dubartoota keenyaafis ammaasis waan jalqabarra kaaftee jaalallee jalqabaa yookaan ammoo bultii jalqabaa sanirratti waan si mudate kanarraa barnoota harkattee muuxannoo harkatte san dhaamsa shamarran keetiitiif dubartoota akka keetiitiif dhaamsa qabdu waan neefettu waliin dabarfadhu. Dhaamsaan qaba dhaamsa jabaa shamarraniif qaba. Shamarran dubbii tana laaftuutti si ilaalinaadha. Akka hanjamatti si ilaalinaa tuffattanis biroon kuttinaadha seef godhaa jechuudha. Maaliif waan inni fi sirra ga'e waan namni saayibban kiyyaa sirra gahanii waan
gisee waan namni dur naan jiru waan dura abbootiin teenya naan jettu waan dura akookottiin keenya naan jettu waan dura uummanni keenya gorsuu nu godhan xiixxalee agaree jechuudha. Maali jettanii dubartiin teenya dhiira laalladdaa dhiira san heerumtan dhaamsa kun dubartii qofaaf maaliif gadi fageesseetiin dhaamsa dhiira guddisaa hin tolin dhiira eebalii hin qabne dhiira ibduuba kabajaa warraaf hin qabne. Yaani eebalii jechuun guseen sinjoo dhiira eebalii warraaf qabdu haadha abbaa as sodaatu yoo waan kana godhe wanta kun faamilii kee maal naan jaa kabajaan ollaa kee maal naan jaa obboleen kee maal naan jaa jee dhiira eebalii qabdu dhiira guddisaan tolte dhiira mana keessaa guseen sinjoo dhiira safuu beeku. Duraan dursee wanni takka bareedina laaltee qabeenya laaltee istaayila isaa laaltee feemasummaa isaa laaltee akka nyaadhamne hin maaliif jette dhiirti har'a safuu hin qabne dhiirti guddisaan tolin dhiira eebalii hin qabin jechuudha. Dhiirti waan sodaatu hin qabne duubatti haadha abbaa isaan kabanye yeroo itti dubbattee jireenya kiyyaanaa beekataa jireenya kiyya maaltu siin ga'e jireenya kiyya nama ilaalfataaye alaa kee fi kiyyattiin deemaa namni siin joosanii yeroo dheeraa siin deemu yoo akkam xiqqaatte ati jireenya keessatti uf jechaatuma guddatta maaliif safuun qabu eebaliin qabu naamusummaan qabu iftuu bal'aaloo akka alaa keefiin isa goote dalagaa jechuudha. Ilmaan keetillee yeroo ilmaan kee hortillee ilmaan keetis kabajaan qabu ilmaan kee seeraan hin guddatu. Siigalee ilmaan kee akka ilmoo teetiin ta'u osoo hin hettee hiraartuu ilmaan isa kan gala teessee ilmaan kanaan dhiisee deemattee hiraartuuti. Adagaan coggaarraa si dhufee adagaan maadaatis si dhufee adagaan karraa si meessa jechuudha. Ilma kabajaa qabu ilma iktiraama qabu ka guddisaan toltee eebalii qabu yoo heerumte ammoo yoo atiin tun silaa nama jallataa taate waan dubartiin itti heerume tun nama jallataa taate nama ijaalatee nama eebalii hin qabne baranda guddate waan ta'eef na qaceelcha na gorsa na gorfata na qaceelcha faamiliin kee maal naan jaanjaa jecha badaa hamilee sin cabsu maaliif haa jecha hamilee si cabsu obboleeyyan isaa yaadata jecha haadha sin tuqu san haadha isaa yaadata mooraalii ta'e bultiin ta'e yeroo hunda kabajaa qabdi yoo akka tasaa hiree rabbi fiddee adda si baaftallee isiin turaanaaf jettee duraan akkana turte warri keenyu maal naan jaa faamiliin isiitoo isiidhaan maal jaa maaliif hinnaa guddisaa tolchuudhaaf iktiraama qabaachuudhaaf eebalii qabaachuudhaaf si yaada yoo jireenyaan adda baatallee jechuudha. Har'a anaaf jettee aarsaa dila san kafaltee finjaa ilmaan keetiif siihuu bakka ati jirtutti kabajaa sii godha sii kunuunsa jechuudha. Sanumaafuu shamarran keenya walumaa galatti dhiira eebalii hin qabne dhiira guddisaa bareedduu hin qabne bareedina ilaaltanii wanta ilaaltanii qabeenya ilaaltanii akka ishee godhamne dhiira gisee ilaaltu guddisaa isaa ilaalladhu eebalii isaa ilaalladhu. Antanii dhaamachuu qabtana alhamdulillah rabbil aalamiin waa hedduu jira shamarran kana keessatti dhaamsaan isaanii anaaf gadi fagoo sana. Hedduu galatoomii hedduu galatoomii dhaamsa kee kana gartee barkoo miidiyaatiin isaan biraan geenyaa akka dhageeffatanii gartee isaanis dalagan ni hawwina dhaamsa bareedaadha. Dhiiraa fi dhalaan qabu dhalaallee gartee akkasumatti kabajaa nama gartee kabajaa qabu nama guddisaa tolte ilaalachuun dirqama. Maaliif heegaree namni kun ilmaan guddisa ilmaan kee toluudhaaf immoo haati toluu yookaan abbaan toluun dirqama isaan lachuutu. Kanaaf dhaamsa bareedaadha dhaamtee fi kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii iftuu ammadii wajjin sagantaa caajaa taasifnee har'aan tanaa asuma rakka goolabnu tahaa barkoo miidiyaa keetii iftuu hedduu galatoomii asirra dhiyaattee waa'ee iccitii mataa keetii waa'ee seenaa keetii nu qooduu keetiif hedduu galatoomii siin jaa. Akkasumatti barkoo jaalala hedduu galatoomii nu afeeruu keessaniif yaada keenya ilaalumaan irraa fuudhuu keessaniif hedduu takka galatoomii ulfaadhumsin inshaallah. Ayyee hedduu galatoomii kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin iftuu ammadii wajjin har'aan tanaa sagantaa caajaa taasifnee asirra akka goolabamu tahaa fuuldura immoo sagantaa adda addaatiin walitti adeemnu tahaa inshaallah viidiyoo keenya kana hanga dhumaatti daawwadhaadha. Share godhaa, like godhaa, barkoo miidiyaa subscribe godhaadha, notification on godhaadha akka yeroo yerootti gartee wanni miidiyaa keenya irra galee isin bira ga'u. Comments nu kannaa yaada nu kannaa
miidiyaan kun miidiyaa keessanii guddaa isin jenna. Namoonni seenaa mataa keessanii nu qoodu barbaadan seenaa ajaa'ibaa qabdan seenaa jaalalaa seenaa jireenyaa mudannoo adda addaa qabdan gama barkoo miidiyaa miseenjeranis taatee waasaappiinis gama adda addaatiin nu qunnamuudhaan yaada keessanii fi seenaa teessan barkoo miidiyaa irratti nu qooduu dandeessanii sagantaa teenya taarraa asuma goolabnaa nagaa nu tura. Nagaa ittiiftu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.